እንደዚህ ማድረግ አያስፈልግም። አንቺ እሱን ከወደድሽ የትኛው ሀገር አንቺ የትኛው ሀገር psychiatrist ነሽ? ማነሽ አንቺ motivate የምታደርጊኝ? እኔ አንቺ ማነሽ? ወይ አታምሪ ወይ አታፍሪ። የሆንሽ ሲምብሮ ነገር ምን ከሌላ ችግር አለብሽ እንዴ? አንቺ ለኔ አስበሽ ነው? የሰው ባል መቀማት አያስፈልግም። Ayyuun teessan har'a viidiyoo addaatiin dhuftee jirti. Viidiyoon maal seetanii jarana jaran micattiin Ahilaam jedhamtu wayitu narra bilbilaa oolti, narrumatti bilbilaa oolti. Achi micattiin tun eenyudha jedhee adda baasuuf deema. Eenyummaa ishii xinxalee adda baasee waan deemu eenyu seetan? Sumayyaa wajjin wal beeku. Kanaan durallee viidiyoo hojjetanii waliin gadhiisanii turanii, yaassuu isii ta'anii bakka sadi ja'anii hojjetanii turanii. Achi narratti bilbilti, "Wannan sitti himuun qabaa, waa guddaa sitti himuun qabaa, maaliif naan hubattu? Yeroo tokko na jalaa kaasi" jettee text naa barreessite. Text ishii dhaga'ee dhufee ilaali text ishii. Achi bilbila jalaa kaasnaan, "Si argachuun fadha, si argachuun mala" naan jette. Tolee, ka hayyee, ishee erga na argachuu barbaaddeen jedheeni bilbila jalaa kaase. Bilbila jalaa kaasnaan, "Tole, bakka akkanatti si qaxara, hayyeemee" jedheen. Ani ka Oromoon nama kabaja laala. Nama kabaja, nama dhaggeeffata. Ani garuu maal natti fiddee dhufte jee mee jaran callee hanga dhumaatti maal akkanaan jettu calliseen dhaggeeffadha. Mee maaluma akkanaan jettu calliseen dhaggeeffadha. Baay'uma confuse na goote bar. Innaa maal akkanaan jettu dhageenyee dhumarratti waan jiru waliin haasofna, waliin ilaalla. Viidiyoo kana hanga dhumaatti ilaala. Hoo na ajjeestellee, hoo Sumayyaan natti ergitellee, waan hin beeku tokkollee hin jiru. Mee maaluma akkanaan jettu walumaan ilaalla jechuudha. Ani Sumayyaan natti ergitee, xalaanni kiyya baay'ee, xalaata koo beektu, diina baay'een qaba, diinota baay'ee baay'ee tokkoon qaba. Isaan natti arganii moo akka Saayid kiyyatti summii gootee na nyaachisuu heddimoo, maal akka yaaddeeyyuu yaadni ishii waan takka naa galuu didee jira. Asitti na waamtee, biyya ormaa keessatti na waamtee, na ajjeeste, waa na goote, wanni beeku tokko illee hin jiru. Garuu wanti isin gammachiisuu qabu maal akka ta'e isinitti himu, Ayyuun teechaa sodaa hin qabdu. Sodaa nama takkaa hin qabdu. Ani Rabbii kiyya tokkicha sodaadha. Nama hin sodaadhu. Kanaaf maal akka naan jettu walumaan deemnee ilaalla. Hoo summillee na nyaachiste nagayaan naa tura. Saayid kiyya awwaala kiyya dhufuu danda'a. Hoo na ajjeeste illee asuma waliin ilaalla. Hoo gorsa gaarii, hoo akka obboleettittis natti dhiyaatee waan natti hin ta'e wanni hin beeku tokko illee hin jiru. Namoota gargarii wajjin hoo dhufte hin beeku. Hoo bodyguard illee qaxartee nama baay'ee wajjin hoo dhufte hin beeku. Adaamaatti akka argitan na tumuudhaaf nama baay'ee ta'anii dhufu. Ganda keessa waliin gurmeessanii natti dhufu. Ani Ayyuun teechan sodaan qabu malee rakkoon isaa Ayyuun teecha waa takka hin sodaattu. Intala gootaati. Waa takka wanni sodaattu tokko illee hin qabu. Mee immoo ishii bira geenye maal akka nu mudatu waliin ilaalla. Maaltu akka na eeggatu dhugaa Rabbiin beeku. Laala, caakkaa keessan jira. Wanni na mudatu tokko illee waan nan beeku tokko illee hin jiru. Mee waan na mudatu Rabbii kiyya naa kadhadhaa, du'aayii naa godha. Wanni na mudatu hin beeku waan ta'eef waliin ilaallaa jechuudha. ደህና ነሽ? ደህና ነሽ? እንዴት ነሽ? አለሁ። ሁሉ ሰላም? ሁሉ ሰላም። ከስንት ጊዜ በኋላ ተገናኘን። አዎ፣ ስንት ጊዜ ስሞክር ምናምን፣ ማለት የምር እኔ አንቺን ማግኘት እፈልግ ነበር። ደስ ምን ይላል። ይላል? አዎ፣ ቆንጆ ወይ ነገር ነሽ። ጉድ። በአካል ስትገኝ ደግሞ ኧረ ወይ እንደዚህ አይደለሽም። ኧረ አንቺ ምንድን ነው? ፈጣሪ አመሰግናለሁ። ደህና ነሽ? ለምንድን ነው ግን ልታገኘኝ የፈለግሽው? በቃ እንዲሁ ስለምወድሽ። እንዴ አንቺ አንድ ሰው ለምን አገኛችሁ ለምን እንገናኛለን ይባላል እንዴ? አንቺ እኮ የሱመያ ጓደኛ እኮ ነሽ። እናም ችግር አለው? እንዴት የሱመያ የእሷም የአንቺን ጓደኛ መሆን አልችልም? አይ እኔ ግን ሰው እኔ አታምኝም። እኔ ሰው አላምንም። እኔ ሰው አላምንም። እኮ እኔ ይሄ ሰው ችግር ተጠራጣሪ ነው። ትልቁ ችግር ምንድነው? መጠራጠር ነው። እኔን አታውቂኝ። እኔ ደግሞ የሱመያን ባል የሰረኩ ሰው ነኝ። ለምን ወደድሽ? ቀጥል ደግሞ አህላ የሚል YouTube አለሽ አይደለ? የሱመያን ባል ሰርቀሽ እንዴት ነው የምትሆኚው ብለሽ comment አድርገሽ፣ አሁን ደግሞ ቀንና ሌሊት እየደወልሽ ለምንድን ነው የምታስጨንቂ? እኔ ምንድን ነው የፈለግሽው? ምን መሰለሽ አዩ፣ እኔ ላንቺ ስደውልልሽ የነበረው ተገናኝተን እንድናወራ ፈልጌ ነበረ። ስለምን ጉዳይ? እኔና አንቺ ምንድን ነው የሚያገናኘን? እኮ ስለምን ጉዳይ ጥሩ፣ ለምን እንደፈለግኩሽ ታውቂያለሽ። እኔ አንቺን ወድሻለሁ፣ እህቴ ነሽ። ማለት እህቴ ነሽ ስልሽ ግዴታ በስጋ ምናምን መዛመድ የለብንም እና እንደምታውቂው ሱመያን ጓደኛ ነኝ። ስለዚህ አንቺን ጓደኛ መሆን እችላለሁ። ምን ችግር አለው? አንቺ ችግርሽ ሰው አታምኝም፣ ትጠራጠሪያለሽ ምናምን እና ሰውን ዝም ብለሽ በቃ ምንም ስለ ሰው ውስጥ ሳታቂ አትጠራጠሪ ነው። ስለዚህ ለሱ ደስታ ስትኖሪ ለምሳሌ እሱን በቃ መልቀቅ። እሱን እዚህ ጋር ችግሩ ምንድነው? አንቺና ሱማያ እየተግባባችሁ አይደለም። ስለዚህ እሱ ነገር ደግሞ አንቺ እሱን የምትወጂው ከሆነ ለሱስ ቦታ ካለሽ በጣም እንትን የምትይ ከሆነ እነሱ እንዲገናኙ መፍቀድ። ስለዚህ ምንድነው ያኛው መፍትሄ ሊሆን የሚችለው ወይም ደግሞ በቃ እሱን መተው ማለት ነው። አንቺ እኮ መርጠሽ ማግባት ትችያለሽ፣ የፈለግሽው ማድረግ ትችያለሽ። በዚህ እድሜሽ ወጣት ነሽ፣ ልጅ ነሽ ምናምን እና ለምንድን ነው እስከዚህ ድረስ በቃ አላ ለምንድን ነው የምትንገላችሁ እንደዚህ? በቃ አላ እኔ እንጃ፣ እኔ አሪፍ ነው ብዬ አላስብም። እንደ sister ስመክርሽ ማለት ነው እንደ ጓደኛ። አንቺ ለኔ አስበሽ ነው። የሰው ባል መቀማት አያስፈልግም። እንደዚህ ማድረግ አያስፈልግም። አንቺ እሱን ከወደድሽ የትኛው ሀገር አንቺ የትኛው ሀገር psychiatrist ነሽ? ማነሽ አንቺ motivate የምታደርጊኝ? እኔ አንቺ ማነሽ ነው? ሰይድን ወደሽው ነው? ከሰይድ ፍቅር ይዞሽ ነው? ሰይድን ከወደድሽው ወድጄዋለሁ ማለት ነው። አየሁ እንዴት እንደዛ ታስቢያለሽ? እንዴት ነው? ሱማያ ጓደኛዬ ነች። ማነሽ አንቺ? ባል እንዴት ወዳለች? አንቺ ለምንድን ነው እኔ የምመክሪኝ? ባል አዘጋጅተሽልኛል፣ ባል አዘጋጅተሽልኛል። አታሻል እንዴ ባል? አዎ ባለቤቴን ሰይድን ከወደድሽው ወድጄዋለሁ ማለት ነው። አይ ሌላ ነገር አልፈልግም ካልሽ ደግሞ አፍሽን ዘግተሽ ኑሮሽን አኖሪ። ሱመያ ነው የላከች። ሲጀመር ሱመያ ነች አውቃ ነው የላከች እኔና ሰይድን ለማፋታት። አንቺ ምን ቤት ነሽ? አንቺ ማን ነሽ? እኔን ለማፋታት ሰይድን ከወደድሽው እንደዚህ አድርጊ የምትይኝ አንቺ ማን ነሽ? እንዴ አንቺ ሱመያ አንቺ ማነሽ? አዩ አይደብርሽም? እንደ አንቺ የሰው ባል በዚህ ጊዜ አሁን በ 21 century ኤበኔ በበኔ ኤበኔ በበኔ አማሪ ጉዲ ታላይትሽ ምናምን እንዴ አንቺ እንዴት ነው የምታስቢው? እኔ እኮ sisterly ነው የመከርኩሽ፣ ልክ እንደ ምክር ነው። ግን ተናደርሽ ምናምን ቶሎ ብለሽ ትናደዳለሽ። ለምንድን ነው እሱን የሚቀሙብሽ ነው የሚመስልሽ? ማንም ሰው ስለሱ ሲያወራ ምንድን ነው ችግር? ሰይድ ይሄን ያክል ምን ነው ወርቅ ምናምን አደረግሽው እኮ። እኔ ሱማያ ጓደኛዬ ናት፣ እሷ የተንገላታች ነው በአንቺ ምክንያት። ጭራሽ እየሰደብሽው ነው። እንዴ ባለቤቴ ለኔ ወርቅ ነው። አዎ ለአንቺ ሊሆን ይችላል። ሲጀመር ልትወስጂብኝ ነው የመጣሽው አንቺ። ልመክርሽ በመጣው እንዴት ሰው የሰው ባል ሞልቶ አንቺ ምንድን ነው ይሄን ያክል የሚዋወሱ እቃ ነገር አደረግሽው እኮ። ሰው እኮ ነው እንዴ። ኤበኔ ጀረነ ነምቤክቱ ጀቹ ስሪቱ ሳይልክ እያረብስቲ ወርቂ ጀቲ አንቺ ምን አግብቶሽ ነው? ሲጀመር እኔ እንድመክሬት የመጣሽ ማነሽ አንቺ? አሳዝነሽኝ ነው አንቺ። ለምን ማሳዝነሽ? እንዴ ለምን ነው ማሳዝነሽ? ሆነሽ እድሜሽን ተጠቀሚ። ለምንድን ነው ማሳዝነሽ? አንቺ ያምሻል እንዴ? ከሌላ ችግር አለብሽ እንዴ? ከሌላ ችግር አለብሽ? አሪያ እዩ አዩ ጀመር አንቺ ባሌን ፈልገሽ ነው ወይ አታምሪ ወይ አታፍሪ ይሁንሽ ሲምብሮ ነገር ምን ፈልገሽ ነው ከባሌ? አንቺ አይገባሽም እንዴ! እንዴት ነው አንቺን ባል ፈልገው? የጓደኛዬን ባል እንዴት ነው የምወስደው? እንዴት ነው የምታስቢው? እንዳንቺ ሁሉም ሰው ደደብ ይመስልሻል? ምን አግብቶሽ ነው ታዲያ? ለምንድን ነው እኔ ባለቤቴን እንደዚህ አድርግ ብለሽ የምትጠሪው? ምን አገባሽ አንቺ? እኔ እኮ ላንቺ ነው የመከርኩሽ። እሱን አይደለም ያወራሁት፣ እሱን አይደለም ያገኘሁት። እኔ ላንቺ የመከርኩሽ ነው እንደዚህ ብታረጊ ይሻላል። እሷንም ታያት ማለት ነበረ። እንደዚህ አንቺን እንዲማግቡ አንቺ በመማታት ነው የምታምኚው አይደለ? ሁሉንም ሰው በቃ በመደብደብ በመማታት የሚመክርሽንም ሰው ምንም ሰው የአንቺ ጠላትሽ ነው። ለምንድን ነው እንደዛ የምታስቢው? ይሄን አስተሳሰብሽን ቀይሪ ብዬሽ እኮ ነው የመጣሁት። ከኔ ምንድን ነው የምትፈልጊው? ምንም አልፈልግም። ምን አለሽ እና ነው ምንም የምፈልገው ከአንቺ? ከኔ ምንድን ነው የምትፈልጊው? እቺ የማንም ተላላኪ፣ እቺ የማንም ተላላኪ። ጭራሽ ደግሞ እኔ ከባለቤቴ ልታፋታኝ፣ ከባለቤቴ ልታፋታኝ። እንደውም አልነካኋት። እኔ በእጄ ብትሞትስ አጽያት ውስጥ ልከተኝ ነው እንዴ? እቺ ቀጫጫ ቀጫጫ ነች እሷ። አንቺ ደደብ ማለት ጀትሞ እንደውም እንጥቁ ነበራን ኦሷር ከየት ዱቴዮ ረቢ ኪያን ማሊፍ ቂያማ ኪያ ሰይና ማፋን ጡቃ አከለ ተወጡ ኪሽ ኪሽ ጀት ያከልመት ወይኔ ወይኔ አን ኢስ አን መሆን ኢስ አዩሚት አን ሆን ኢስ ጀልቀቡ ማሙ ሱመያቱ ነተርክ ሱመያቱ ነረተርክ ተለምጫቲ በዱ ወይኔ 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 አኒ በር አን ምን አጃይቡ በር ስሪቱሙ አነ ጎርሱ ዱፍቲ ishiitu ana gorsa ishiin gorsituudha ishiin nama taate ana gorsiti duutuu tana osoo nafsi anillee of keessa jiraatte tana simbirroo maal akka fakkaattu xambaayyaa ximbaarraan tun nama zaani sirriitti sayid kiyya ni jalaa fudhachuuf bara kanatti qalqaltee kaati ani nama tuquu namni akkana hin tuqne hoon jedhu kinoo sayidoo kiyyaan natti dhufu an nama hojii wal lolan fadhu kanaama sumayyaafillee ergaan dabarsa asumaan ani kadhannaan kiyya hundaa maalidha yaa rabbii kiyya nafsee namaa na harkatti hin balleessinii yaa rabbii kiyya harka kana namarraa narraa dhorki wanna namatti na fiiksu kana narraa balleessi yaa rabbii kiyya nama wajjin nagaa uumee jiraachuu fadha nama wajjin wal lolan fadhu bakka namni maalumaa fi hayyuun hoo nagaa qabdi jedhamu. Sila nagaa qabdi manan ta'a. Maaliif mana koo dirasii dhufanii na caqacaqu? Maaliif nama badduu na godhu? Uummannis maaliif akka nama badduu na laala? Ila ilaala, akkanatti na barbaadanii, natti bilbilanii, akkanatti iddoo wayiitti bakkeetti ni qaxaranii waan hin taane natti haasa'u. Ishaan maalaa godhu? Ani fedhu laalaa jarana. Mucattiin tun okaan Sumayyaatu natti erge, okaan Salaamsaantu natti erge. Bakka xalaanni kiyya baay'ee nama wayiitu natti erge. Bakka jiruu kiyya keessatti akkanatti seenanii baxabbatu. Ayyuu sin jaaladhaan sin dinqisifadha jetti. Maaliif fakkeessita afaaniin? Afaaniin maaliif fakkeessita? Jarattiin nan jaalatan beekan. Jarattiin akka na jibban sirriitti beekan, sirriitti quba qabu. Bakka Sumayyaa, atis jiruu kee jiraadhu. Warroonni Salaam jedhamtan xalaanni koos bakka jiruu keessan jiraadha. Ani isinirraa deemee bar. Ani jiruu gaariin jiraachuu fedha. Bakka ani nama hundarraa okadheen, Sayidoo wajjin mana koo okadheen jiraachuu fedha. Bakka ani nama wajjin wal lola hin fedhu. Kanan isinin jedha. Kana mee ani viidiyoo kana dhugaa rabbiin isinin jedhan, Sayid biraas Sumayyaa biras naa gaa bakka. Sumayyaa, maaloo dhiisi bakka, anaaf si nagaa waliin haa qabaannu bakka. Anis waa'ee kee hin fedhu, atis waa'ee kiyya hin fedhin. Namicatti natti ergite kanas ajjeesuu na micattiin gana hoo tuqamtu akkana qishimshim jettee teessi. Na harka duutii jedheen. Rabbi kiyya immoo na harkatti duute taanaan immoo ani jiruu gaariin jiraadhu. Harka kana, yaa Rabbi kiyya, ani wannuma namatti fiigu kana narraa dhiisi bakka. Kanan isiniin jedha. Nagaan naa tura, ani gubadhe. Dhugaa Rabbi isiniin jedhan, du'aa naa godha. Hundi keessanuu. Nama xalaata kiyya, diina kiyya akka narraa fageessu du'aa naa godha bakka jirtanitti.